Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Bismillah jedhee jalqabuun jaaladhaani, faaruu rasuulaa habiibii qurrata ayni isaanii jiruun kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. ولك الحمد إلهي أبا هيسا، أرسلت لنا محمد أنبياء كسا إبسي الكنقيا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا رسول الله سيدي أبا زينب، غفر ركدي سنسوما هركنا كبا قدي سكوتايا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Aanan gaan jiru hindiisu rasuul farfachuu, borullee ollaa isaanii ta'ee qubachuu aan gammachuun kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. بذكرك طاب عيشي ووقتي حلا، خيرة الخلق أنت يا سراج الملا يا أسفل أسفياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا من لا ندري له في الوجود شبها، سند البرايا خير الخلق طه يا زين الأنبياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا حياة الكونين عروس الدارين، قرة العينين كنز في الدارين، قدوة الأولياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا حبيب الله سيدي جلال دسن، قبري قالوا ددبي أكم نقوتن يا داويتي فايا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yoomumaan argee dhungadhaa kasaanii fuula, yaada keessan baa'uu didee abbaa batuula miidhame andiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa madda dhugee namayyuu deebuu baane, yaa kan namayyuu tuufaarsee faaruu isaan finne isin naaf dallayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Rabbi koo mootii nageessi biyya rasuula, irraa fagaachuun na ta'e dhukkuba laalaa achi dhaquun fayyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Ifa Madiinaa hanga'ee bakkayyuu ibse, dhaloonni keessan ibidda faarisuu dhaamse mallattoo hidaayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Rasuul jaaladhaa mee namuu akka milkooftan, isaan jibbinaan khasaaraa booda hongoftan jaaladhu siif wayyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Mee haa yaadannuu seenoowwan dabarte keessa, kanamtuu yaaduu rabbiin harka balleessa yaa boleeyyan kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Mootii Dimashqaa kan ture bara duraanii, Nuraddiin jechuun beekamaa maqaan isaanii isa bulchaan biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Gaaf tokko argan nabiyyi abjuu keessatti, kan isaan jedhu Nuraddiin na baasii ati wayii jaalalleen kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya. Taasisanii isatti amtuu yaaduudhaaf dhufanii nabiyyiidhatti jaarree Yahudiyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Yeroo dammaqan hirribaa subhii ganama gara muratee deemuudhaaf Madiinaa amma imaltaawee biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Madiinaa geenyaan eegalan waamicha namaa tokko kan hafne labsanii baroggaasuma magaalaaf baadiyyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Mootii Dimashqaa kan rasuula argan suni ka'eetii taa'ee balbala ulaa duraanii eega waamee biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Jara rasuulli manamaan agarsiisanii barbaacha isaaniif ta'anii mooraa afaanii eenyutu as baya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Eenyutu hafee jedhanii hoggaa gaafatan nam lama malee hin hafne isaaniin jedhan warra hin beekne biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Deemanii fiduu isaanii ajajamanii yeroo fidanuu isaanii jara lamaanii aaraahu firruyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Yoo gaafatanii lamaanuu maaliif dhuftanii ergamuu ta'uu isaanii ifa baasanii hin qabanii hayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Way ajaa'ibaa Awurooppaa maaliif ergite qabrii nabiyyi buqqaasuu inuu niyyatte hin dandayan garuu. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Wanni erganiif rasuula qabrii baasuudha fuudhanii galchuu fedhaniiti Awurooppaadha siila akkaniyyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Yeroo qotanii baasuudhaaf bira gahanii irra dhaqqabee Nuuraddiin mootichi suni maaliif bahan biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Erga san booda jara laachuu ajjeesanii qabrii rasuulaa shabiikaa itti ijaaranii mee maaltutti gayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Nuuraddiin kuni mooticha gaarii abida kan awwaalamee barbiyya shaamitti cinda suuqil buzuuriyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Seenaa kanarraa baradhu haala mushrikaa akkatti isaan rasuula jibban laalikaa jaarri mushabbihaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa Rasuulallah hedduudhaan isin jaaladha jannatatti illee ollaa keessaniin kadhadha yoomuu rabbii kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa Muhammad Maal na wayyaa si yaade maal na wayyaa jaalallee maal na wayyaa yaaddoo kee maal na wayyaa dhiibame maal na wayyaa cinqame maal na wayyaa. dhufuudha na wayyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya Madiinaa dhufuudha hawwiin Isaanii. Soora onnee. Maqaan isaanii. Soora onnee. Haasofni isaanii. Soora onnee. Faaruun isaanii. Soora onnee. Ziyaaraan isaanii. Soora onnee. Haalli isaanii. Soora onnee. Bareechee jiruu tiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya. Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya. Maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa Muhammada. Yaa Muhammada. Keessan kun adda. Yaa Muhammada. Hogguu ziyyaada. Yaa Muhammada. Onneen hawaada. Yaa Muhammada. Taa'us ni naada. Yaa Muhammada. Siifin araada. Yaa Muhammada. Isin harkuun fayyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya. Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya. Maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa caaltuu lafaa. Madiinaa. Biyya Mustafaa. Madiinaa. Akkamitti nafaa. Madiinaa. Isee wahii rafaa. Madiinaa. Nuufisi nattifaa. Madiinaa. Hirkoo daciifaa. Madiinaa. Nageessi rabbii kiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya. Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya. Maal wayyaa soora onnee kiyya. يا رسول الله فإني ببابك أتوسل إلى ربك باسمك يا خير البرية. يا رسول الله فإنا ببابك